Yaatii zamaanu yaatii ala naasi zamaanun alqaabidu alaa diinihi kalqaabidu ala aljamri jedha nabiin keenya nagayaa rahman isirratti haa jiraatu sallallahu alaihi wasallam. Zamanaatu ilma namarra dhufa namni amantii isaa qabate akka nama dhamala ibiddaa qabate ha ta'u jechuudha. Kana jedha nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Izan zamana akkanaa kana keessatti naafi ati maalitti haajamna? Iimaana nu haajamsa, sabaata nu haajamsiisa. Iimaana irra sabatuu, adaba kanarra sabatuu, naamusa kanarra sabatuu, sharafamaa deemuu dhabuu, hir'achaa deemuu dhabuu, harca'aa deemuu dhabuu. Rabbii keenya fi kadhannee yaa muqallibal quluub thabbit qalbii alaa diinika yaa musarrifal quluub sarrif qalbii alaa xaa'atika nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam yaa ka qalbii namaa gara gaggalchu yaa rabbi qalbii tiyya imanaan na sabachiisi yaa duuba laqalbu ibnu aadama ashaddu taqalluban min alqidri cinda gilyaaniha qalbii ilma aadam tanaatu irra olii gal sosso'a irra gara gaggala hanga distiin yoggaa waa keessa bilcheessan wanni distii keessa bilcheessan sun gara gaggaltuu ol qalbii namaatu gara gaggalaaya idan qalbii tana sabaata kadhachuun sabaata irratti jarkuun karaa barbaachise وفي كل يوم cufa guyyaa keessatti yoggaa laallee waan rabbiin haraam godhe agarra duuba Cufa guyyaa kana keessatti waan Rabbiin haraam godhe agarra. Waan Rabbiin haraam godhe dhageenya. Ee subhaanallah. Waan isii wajjiin nam tokkollee najaa bahuun hin kajeelamne nama Rabbi rahmata godheef malee duuba. Wanni ati ijaan agartu waan Rabbiin haraam godhe duuba. Wanni gurra dhageessu waan Rabbiin haraam godhe duuba. Yeroo kana keessatti namni najaa bahuu dandahamu dhugaa ni jabaata nama Rabbiin rahmata godhee malee yaa. Yeroo kana keessatti ree nun haajamsiisu imaana keenya haarayoomsu. Yeroo wanni ijaan laallu hundi sharriidha hamtuu taate. Yeroo wanni dhaggeeffannu hundi hamtuu taate kana keessatti mee imaana kana jabeessutti nun haajamsiisu. Imaana kana haarayoomsuu nun barbaachisu. Akka inni fitinaa tana ofirraa fachisuu danda'u godhuu nun barbaachisu obboleeyyan Islaamaa. Nahtaaju ilaa wasli hadiisi iimaana haasawa iimaanaa walit dhaabuu nu barbaachisa. Yeroo takka kan irraanfatamne. Yaadachiisa iimaanaa waan iimaana namaa irrisu, waan iimaana namaa balleessu, waan amantii namaa rooraasu. Waan kana naanna haasawa naannawa kana jiru irra deddeebinee haasawuu nu barbaachisa yeroo hunda keessatti duba. فإن تجديد الإيمان في زمن الفتنة Zamana fitnaa keeysatti iimaana fiidhaa haarayoomsuun haasawa yeroo hundaa waan nuti yeroo hunda itti heewasamnu waan nuti yeroo hunda biizii itti taanu ta'uu qaba. Karraa biizii taanu osoo hin ta'in katti biizii taanu ta'uu qaba waa'een iimaanaa obboleeyyan islaamaa yaa. Maali fitnaan an je'u kun ni beeytanii? Fitnatul ighraa'aat. Fitnaa waan nama sossobuu laal. Afeerri haraamitti afeeran laal subhaanallah. Sossoba namni gama sobee haraamin nama afeeru. Haraam dhaadheeffamu. Laali mee ati. Sodaa takka malee haraam dirree bahee dhaadheeffamu. Zinaan dirree bahee dhaadheeffamu. Khamriin dirree baatee dhaadheeffamu. Ribaan dirree bahee dhaadheeffamu. Miidiyaa adda adda irra dhaadheeffamu. Kammoo gama kanaa nama afeeruudhaaf nama sobamu. Sobanii nama kana gama akka gama wanniidhaa kana afeeramuuf gartee zabana godhamu fitinaan jennu fitinaa tana duuba. Tammi fitinaan tanarra guddoo taata barbaadan. Zamana kana keessa jira naafi ati imaana laafaa kana qabannee zamana kana keessa jiraanna. Duuba yeroo akkanaa kana imaanatti nun haajamsiisu. Amma amma imaana kana haaromsutti nun haajamsiisu. Akka balaa tana jalaa ba'uu danda'u duuba. Fitinaan jennu tun ibiddaa samii rooba qofa isinitti hin fakkaatin duuba. Fitinaa hogga jedhan dachiin namaan cituu qofa laalinaa duuba. Fitinaa yoggaa jedhan bubbeen dhuftee bubbeen nama fixuu qofa laalinaa duuba. Fitinaan tana fitinaan jabduun duuba. Fitinaan waan haraamin mokkoramuudha waan lubbuun namaa feetu ajsaadun caariya dachii tana gama gama yoo laalte akka jiru dubartiin satrii dhiiftee nama rabbiin rahmata godheef malee qaamni qullaa dirree ta'e duuba. Waan silaa akka silaa namni mana ofii keessatti jaarsa ofii biratti itti tahu akka san namni itti uffatee mana silaa jaarsa biratti jiraachuu qabu namni alatti itti jiraate duuba. Laaltu qaama qullaa agarta. Jechoota fokkataa gama badii nama afeeru. Jechoota gama jallinaa nama afeeru dhageessa dhiiraa fi dubartii afaanitti duuba. Jechoota adda addaa kama gama jallinaa nama afeeru duuba. Wanni ati dhagartu kana. Wa mashaahidu faatina, waan ijaan laalan ta nama mokkortu, ta nama qalbii namaa balleessitu. Wa shaashaatin daa'ira, chaanaala adda addaati fi waan adda addaa ta namni irra waa laalu fi tarra waa dhaggeeffatu hundi ta duuba subhaanallah badiidhaaf saaxil nama baaftu. Magaalaa gabbaatu, magaala suuq mutabarrija, wanni satrii ja'an takka hin jire jalarraa ilaa gubbatti. Zamana kana keessa jira, zamana kana fitnaan duuba kun subhaanallah. Fitnaa biroon barbaadin, fitnaa tanaan mokkoramne duuba. Namni waa reebu waan isa reebuun argu ja'an duuba. Wama xiqqoo gartee haala jiruudhaa, zaahira jiruu teenya tana, waan ittiin jiraannu, waan nyaannu, waan uffannuu fi mana keessa gallu, haalli jiruun xiqqoon tun nuu qaceellan balaa guddoo matarraa ilaa qeensarraa ilaa rifeensaa nutti buute san gama diiniin irraanfanne duuba. Jiruma xiqqoo tanaatu musiibaa guddoo gama diiniin nutti buute san nu irraanfachiise, dheebuun nu buute kara diiniin duuba. Qalbiin bonni qalbiidhaa bu'ee, bonni imaanaa bu'ee, qalbiin goydee, imaanni goggogee duuba. Gorsi waa takka fayyadu dide duuba. Namni waan akka an amma haasa'u kana haasa'u nama gartee aalama biroo keessa jiru. Yoo nama takkaa hayaatumaa hin argin, nama waan hin fakkaanne haasa'u qalbii nama garii biratti ta'e duuba. Hoggaa qalbiin akkaan haatu ni beeyta. Qalbii yeroo kana balaan isii asheette, qalbiin hagoogamte, kallaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Wanni namni hojjetu sun qalbii namaa, nabii hadiisa kanatti hoggaa dubbatu sallallahu alaihi wasallam, maasiyaan maasiyaa boodan dhuftuun, diliin dilii boodan dhuftuun osuma deemtu osuma deemtu qalbii gabrichaa tana hagooyti jee duuba. Qalbiin tun hoggaa haguugamte wilii as booda waa takkan dhageessu jaan duuba. Laa yacrifu ma'ruufan walaa yunkiru munkaraa, badii badii ittiin fakkaattu, toltulleen toltuu ittiin fakkaattu, wanni hundi isa biratti wal qixa duuba. Yaa subhaanallah, duuba kun hundi fitnaa, aalama fitnaa akkanaa keessa jira. Tana fitnaan hamtuun ta nuti amma nu mul'achuu didde duuba. Amma hoggaaree fitnaan tun akka taate bu'aan isiidhaa maali amma? Hoggaa ga haalli kun nu mudate bu'aan isii maal ta'e amma? Ijji haraamii wajji walii hidhamtee haraamuma daawwatuu, gurri haraam dhaggeeffatuu, qalbiin dhara tanaan mokkoramuu kanaatu nu mudate duuba. Ijji gad lakkifamte ofirraa duuba. Hogga imaanni laafe ijji gad lakkifamte. Garuma feete bobbaatee galte. Gurri gad lakkifame. Wama fedhe dhaggeeffatu seene. Qalbiin gad lakkifamte. Wama feetetti rarra'uu seente duuba. Imaanni laafuun balaa tana hunda nu mudachiise. Yaa obboleeyyan Islaamaa, alaa yad'uunaa dhaalika ilaa an natadhakkara suwara al-iimaan? Wanni kun hundi nun kakaasu iimaana yaadachuu irratti, iimaana irratti xiyyeeffachuu irratti, akkamitti iimaana keenya najaa baana jennee xiyyeeffachuu irratti nun kaasu wanni kun, dilli balaadhaa kun, dilli musiibaa ka amma haasofnu kun. Dilli gurri kheyrii dhaga'uu dhabe, ijji kheyrii arguu dhabde, qalbiin kheyrii yaaduu dhabde, dilli musiibaa diiniin nu bu'e kun silaa gama tawbaa nu kaasuu hin qabu? Gama iimaana keenya haarayoomsuudhaa nu kaasuu hin qabu? Gama Rabbii keenyaa deebi'uu nu kaasuu hin qabu? Hiya. Alaa yad'uunaa dhaalik? Nu yaadachiisu wanni kun qissaa nabiyyinaa Yuusuf nagayaa rahman isarratti haa jiraatu, gaafa biyya Misraa dhaqe, biyya Misraa sani gurgurame, mana mootii sani gurgurame, namittummaan mana inni jiruu sun isa kajeelte ka Rabbiin Qur'aana keessatti dubbate, وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. Nun kaasuu kana yaadachuu irratti qissaa nabiyyii kana Rabbiin nu odeesse, أحسن القصص nuun jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Waan amma dubartiin dubri keenya ittiin mokkorame, waan dardarri keenya ittiin mokkorame, waan gariin keenya ittiin mokkorame kanaatu Yuusuf kanarra dabre duuba. Maali mokkorriin tun? Mokkorrii jaalala jedhan duuba. Nama bareedumina Rabbi kenneefi cinaa bareedumina gaafa Rabbiin Aadam uumerraa ilaa qiyaaman dhaabbatutti cinaa bareeduminaa kana nabiyyinaa Yuusufiitu kuteen jedhan duuba. Bareedumina duniyaa kana yoo walitti ida'an cinaa tokko Yuusufii dabreen jedhan. Bareedumina guutuu immoo nabii keenya Muhammadii fudhate jedhan, nagayaa rahman isarratti haa jiraatu, salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi, fidaahu abii wa ummi. Nabiyyiin kun yoggaa badiidhaaf afeerte haati mana inni bira taa'u sun hulaa cuftee bakka wanni takka hin jirretti alatti himi beek hulaan cufamtee bakka nam tokko qe'ee hin jirretti badiidhaaf afeerte. Koottu siif hin qophaawe waa koottu badiin adda dalage yoggaa jetteen namtichi hulaa gurguramee biyya Filisxiin dhufee Misra dhufe akka gabra gurguramee mana kana jira. Ajaja namaa jala jira, ajaja gooftitii isaa jala jira, gooftitii isaa ta'ama ajajjutoon. Yoo ajaja kana dide biddeenni isaa bade duuba. Mana kanaa yoo gabbaa'e bakka mataatti qabatu hin qabu. Rakkoo silaa amma nuti lakkaawwannu tana, nuti ufiifuu baqataadha, nuti ufiifuu maarroodha, nuti ufiifuu biyya namaa jirra, nuti rakkoo nuti amma jennu tana hunda irra tajabduu isa harkaa qaba yeroo san duuba. Rakkoon badii namaa halaal gooti. Rakkoon kijiba namaa halaalchiti. Rakkoon zinaa halaal namaa gooti. Rakkoon khamrii halaal gooti subhaanallah. Rakkoo nuti amma keessa jiru tanarra ulfaatuu keessa ture nabiyyiin kun duuba yeroo san. Yeroo san nabiyyummaa ni himi kadeemaa jirummas. Ganaadha nabiyyummaan isaati. Namuma akka keenyaati yeroo san duuba. Isaa cinqii san keessa jiru haatum namumti inni maslahaa irraa qabu sun haatumti manaa sun ta inni isii bira jiraatu ta inni waan isirraa nyaatu ta dhugu sun gama badiidhaa afeerte duuba. Isii diduun biddeena fi muruu jechuudha. Isii diduun alagga xari'amuu jechuudha. Isii diduun mana hidhaa seenuu jechuudha. Namittiin mootiidha duuba. Silaa waan nuti rakkoo jennee himannu kana hunda numan qabu. Mamii takka malee, sodaa takka malee, shakkii takka malee macaadallah jeen duuba. A'uudhu billaah kolkolow jee duuba. Innahu rabbii ahsana mathwaaya innahu laa yuflihu dhaalimoon. Bar abbaan manaa kun gooftichi kiyya kun qubsuma tiyya na tolchee akka ilmoon na kabajee na kaayee bar jeen duuba. Kanan deebi'ee warra san badii dalaga a'uudhu billaahi jee duuba. Shuuf ulfinaa fi kabajaa laal. Galata laal. Galata nama tola naa ooletiin badii warra san dalagaa khiyaanaa ganiinsa. Mana isaa keessatti isa gana a'uudhu billaahi jee duuba. Bar namni zaalimni Rabbi biratti hin milkaa'u an zulmiin dalagu jee sodaa takka malee duuba. Yoggaa badii takkaaf ruuhin si areef si afeerte a'uudhu billaahi jechuu qabda duuba. Yoggaa namni jallataan tokko gurbaan jallataan tokko yaa intala dubraa badiif si afeere afaan lallaaffisee gara badii si afeere a'uudhu billaahi jechuu qabda duuba. Yaa gurbaa dardaraa wayita intalti akkanaa tun gara badii si afeerte a'uudhu billaah jechuu danda'uu qabda duuba. Ma'aadallah jechuu danda'uu qabna duuba. Yoo afaan lallaaffifte, yoo dubbii lallaaffifte, qaawaa sitti banama jechuu duuba. Qaawni si banamee takka gurra si tuqnaan qalbii si tuqe jechuu. Gurra liqeessin badiidhaaf. Badiin dura gurra si seenti duuba. Haasawa fokkataa, haasawa badiidhaa, ka sharriif nama afeeru gurra liqeessitee gurra si seennaan san booda qalbii si dhaqa. Qalbii dhaynaan hirriba si dhoorke duuba. Achi booda immoo musiibaa namni yaaduu hin dandeenyetu dhufa achi booda duuba. Ijuma teetiin gatii itti gootee hin laalin duuba. Ijaan gatii gootee waan takka ija itti qabdee laallaan hogguma san onnee si waraanti wanni sun duuba. Onnee si waraannan yaada fi hirriba si dhoorkite duuba. Hirriba itti dhabnaan waan tokko teessee karaa itti waan san dalaydu barbaadu kaata jechuudha. Nadratun kana jee laal. Nadratun thumma kalaamun thumma maw'idun thumma liqaa'u. Namni akkanuma lafaa ka'ee badii seenuu hin danda'u duuba. Hogga duraa ilaalchuma akka malee tokko wallaalee ija wal kaayata duuba. Ija teessan eegaa. Ija akka malee ilaalcha akka malee ilaalee ija wal kaayata duuba. San booda immoo thumma kalaamu tilifoona wal jirjiirrachuu fi thumma kalaamu wal dudubbii eegala duuba. San booda immoo baayilamaa dhufa duuba. Bakka kanatti wal agarruu. Yoo Rabbi nama sattare malee san booda thumma liqaa'u wal qunnamuu dhufa. Achitti kasaaraan samii buute duuba. Kun hundi waan uf eeguu nama barbaachisurraayi. Qissaa nabiyyinaa Yuusuf kana laali. Macaadha Allaahi jette duuba. Rabbi sijnu ahabbu ilayya mimmaa yad'uunanii ilayh. Booda hoggaa dubartiin gandaa hundi wal geesse bareedumna Yuusuf argan dhugaadha kajeelte udunu taatee ni kajeella kun gurbaan kanuma kajeelanii beerri gandaa jee itti mure deeggarsa arkate namittiin ganda keessa maali kun gurbaan dhamaan akkana tolee jee kaate waan gooftan teessiin jette maali kun doofaan jechuutiin seene gandi Maal jedhe nabiyyinaa Yuusuf? Qaala rabbi sijnu ahabbu ilayya mimmaa yad'uunanii ilayh. Yaa Rabb hidhamee mana hidha tortoruutu irra naa caala badii isaan itti na yaaman tanarra jee duuba. Intala tanaa wajji badii dalagurra Sababaa tanaa hidhamee mana hidha tortoruutu irra naa caala jedhe. Sijin hidhaa filate. Gammachuu yeroo takkaa kanarra duuba. Maaliif Rabbiin qissaa kana nutti odeesse? Yaadachuun nun barbaachisu qissaa kana. Laaluun nun barbaachisu. Yeroo akka keessa jirru tanaaf akka yaadannuu fi akka imaanni keenya sabatuu fi Rabbiin nutti odeesse duuba. Maaliif hin yaadanne hadiisa nabii keenya alayhi salaatu wassalaam sab'atu yudhilluhum Allahu fi dhillihi yawma laa dhilla illaa dhilluhu Nama torba guyyaa gaaddifni hin jirre, guyyaa qiyaamaa ka aduun nama gad dhiyaattu san Rabbiin isaa gaaddiseessa nama torba jedhe nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Jara torban san lakkaawee san keessaa warajulun da'atuhu imra'atun dhaatu mansibin wa jamaal faqaala innii akhaafu Allah. Torban san keessaa torbaffaan nama tokko kan intalti takka badiif isa yaamte intalti bareedduun gosa bareedduu qabdu ta maallaqa qabdu ta gostii bareeddu ta isinis bareedduudha yaa. Dubartiin hogga waan sadeen kana guuttatte jabduu taati duuba. Qabeenya qabaatte. Akkasii ture. Warri isaanii warra jabaa ta'e. Isiinis nama bareedaa taate. Idan waan ilmi namaa guuttachuu qabu takka hunda guute. Intalti darreen takka yaamtee namuu diduun ni mala duuba. Waa deemnu raasi jechuun ni mala duuba. Wanni kashalabbeen takka yoo si waa si kajeelte waa deemnu raasi yaakhi jechuun ni mala duuba. Waan akka keetii kana jechuudha. Tun immoo ta waan darajaa silaa namni qabu guuttatte. Bareedumina, qabeenya, gosa, warra, warra jabaa. Intala silaa namni barbaadee itti dhaqqabuu hin dandeenye. Taati ijattuu arguun sitti gaabbii badiif si afeerte duba. Maal jeen duba inni akhaafullah ani rabbi sodaadha jeen duba. Ani rabbii kiyya sodaadha badiin dalagu je'ee ruuhii isaa irraa of qabe. Warra gaaddisa arshii jala guyyaa qiyaamaa taa'urraayi tokko namtichi kuni yaa nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam akkana jaa duuba.